Torbaatama injifadhu ni beekta. Yaaduun dhiifne garuu naaf hin taane homaa hojiin kamuu yeroof tasgabbii taajuma jiruun biyya lafaa meeqa jijjiirama ammuma argama ammuma dhabama. Deem abbaa urjiitti wajjin hin beeku. Deem Haga harkatti na dhoyte kana sii kafaluuf hin taatu. Eenyu isa? Ana. Eenyu? Saree siif jecha hin dhufne. Abbaan urjii meetu bilbila na jalaan kaasu guyyaa meeqatti bilbilee. Ati immoo maa kana isaa? Maaliin akkanaan maal ta'e? Maa barbaadde? Yoo barbaade maaltu siin geessi? Natti himi as jiraa mana isaatu kana barbaada dhufe. Hiira Deem bakka biraa barbaade. bakki biraa kami gatti barbaada? Waa guutuu ilma barbaade. Tafuu sitti san bira barbaade. Tafuu sitti hin fuune barganaadha ni dhufti barsun ni dhufti. Intala ati dubbii mana kiyya dhufta. Dubbii mana kiyya dhufta. Si barbaadan dhufne abbaa urjii barbaada dhufe meetu. Maaliif barbaadde? Dhimma barbaadu kana beekare. Way gudii dhufe usaa. Sana manaa fi abbaa urjii adda eega. Mana kana naa qabaadde. Naa qaba. Ee naa qaba. Mana kophaa qabdu hin qabdu manni dubartiin jiru manni ka dhiiraati. Dhiiraa qaba mana. Dubartiin mana qabdii takka hin dhageenye. Yoo anaa kophaa taatu galtu taate malee. Anaa kophaa galtu yoo taate malee dubartiin takka nuu ta'e heerumtee jaarsa qabdu manni ka abbaa manaati malee ka dubartiiti miti. Kanaafuu abbaan urjii meeqa? Ati badala abbaa urjiitiin fuusa abbaa urjii ati mataa kee maal heeru? Hin heerumne. Eh? Jaarsa na argatee rakkatee heerume. Maa maa seera kaatee barbaadde dhugaa sulaaqa akka keeti. Sulaaqa. Eh. Jaarsi waa dhaban qabu an jaarsa sanillee waan fedhe yoo fedhe amma gabbayee heeruma. Kana maaliif fuusettee maceetare? Kana maaliif fuusee jette? Ati moo ati moo ati yoo siin ji'ulaa dhageessa dhageessa ati ganaa waa eeggata habisi fuudhalee si bira taa'u asuma bira haa fiigu. Haa fiigu. Ee haa fiigu. Yaa haadha urjii Kana kana maa bultii namaa diiguuf akkana ceetami. Haa. Ati bultiin tee si qaceelte na agarta. Bultii yoo sii qajeelte. Eh. San qajeelumni rabbi irraa yoo harka kee jira haadha urjii. Harka kee jira. Siin na qajeelte Nama- yoo siin na jallisa rabbi irraa isa. Abbaa urjii fuusa abbaa anaa miti bakka biraalee dhaqee abbaa urjiitiin fuusisuu deema. Dhalaan maal ati Ee abbaa urjiitiin fuusisuu deema nama hundatti ni mire. Wayi dhoysaa beekaa dhoysee waa dalagaa wayi sodaattu ka dhoysee waa dalagu zaahira baasee waa dalagu abbaan urjii ni fuudhaa ni fuudhaa. Urjiillee ta inni fuudhe san biratti galchuu ta'a. Yookaan ammoo ka biraa fuusisuu ta'a. Urjii masa yoo hin kennine ni garta. Yoo hin kennine ni garta urjii hoo. Sa'aati dura magaalaan ammoo waldaa intala ta harka narraa barbaadda kan narraa deemu. Harkaan irraa barbaadda. Harka maali? Sa'aati dullatti jettee na tuffatte moo yaadni kee kam isaa silaa. Dullatti jettee. Zabana harkaan waltuman hin jirani bar zabana siyaasa waltuman jiran malee. Anta ulee nama nama baasee namatti hin tumu. Siyaasaan garuu siyaasaan hin xalafee abbaa fedhe tumuu danda'a. Siyaasaa barbaadde deemi gaara dhaqe siyaasaa uummata uummata gaara wal loluu kan jin deemi siyaasaa barbaadde gaa. Gaara dhaqeetii wal lola. Deemuutu keessas fene waa'ee siyaasaa barbaadde. Akkasi biyya tiyyaa hin lolle biyya namaatii loluu miti. Siyaasa. Biyya nama- Siyaasaa jireenya kiyyaa. Ati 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 fattala uummata naa biyyaa si baasee walleenu. Tun biyyaa namaaf ta'u tafeete namaaf ta'u haadha urjii. Abbaa urjii. Ta ati shakkite sun hin ooltu amma abbaa urjii bakka jiru naa himi mee ati dhiisi narraa. Siifin himaa'u Eh. afaan kiyya kanaan moo? Intu Afaan kanaan siima. himi eessa jiru? Afaan kiyya kanaan abbaan urjii jira jeesatti hima. Eessa jiru ni ariite ree akka urjii ariitetti. Sammuu na dhufe seena. Akka urjii ariitetti ariite. Ni ariite. Dhaadatte ree jaboo dhaadatta. Waqee ammaan na qabe mana fiitti illee bultiin harkatanii wanta nagaan amaanatti hin harkatan yoo ganda keessa deemuu baatte illee mana fiitti nagaan harkatanii dhiiroo malli kiyya maali yaaboo gama rabbii irraa jira dhiiroo kun. Gama rabbi irra maal si jira ofumaaf itti jirtaati. Ofumaaf itti jirta bara. Amma muraadi ishee maaliyyoo maaliyyoo baantu saniif. Aboo seera muraadu nurraa dhaabatti waree Ha? waree kana Si walitti hidhata qaba na fakkaate akka nu jala waree hawwu kana diddeetti. oofanii Eeywa. waree Muraadeen baana sun walii galtee keeti. itti bilbili gaafa dhuha. Eenyu itti bilbilee gaafadha. Mee abbaa urjiitti ilaala fachoo ala kana. Eessa? Laaleetiin dhufa. Yaa ba'u saamee. Intala abbaa urjii sanii fi heerumuu barbaaddi si'ata. Abbaa urjii heeruma. Maal sii beeka ree? Abbaa urjii waan na ta'u himee taati. Maalitti si beeka bu'aan asitti sin arge. Asin nu gartee Abbaa urjii gaafa galte gartaa naaf abbaan urjii wal fuudhuu dandeenya wal fuudhuu hin dandeenyu akkanuma ebaluu ebaluu fuudhu safuun cabsinaan urjii. Safuun cabsin safuu. Xiqqoo saanfadha arraba kee kanaaf. Maal fuusifta inni dhalaa. Abbaa urjiiti abbaa urjiitu na fuudha. Hin beeknu nuti waan ajaa'ibsiisa. Ifi heerumuu barbaaddi si'a. Ofii heerumuu barbaada. Fuula maatii gara galtee teette irratti as gara galii ta'a. As gara galii ta'a hiree. Si sodaadha rakki. Waayee. Si sodaadha. Si sodaadha kanaaf. Ani tun bartama sodaatanillee haadha urjii. Buruja keetiin hin dandeenye. Laa ani tun tama sodaatan. Garuu ammoo hijaa hijaa garatti naan qabate si. Na tumtaare. Na tumta. Eh. Si tumuun fedhu garuu Eh. maaliif si tumallee wanni irraa si tumuun jiru siyaasa nan ittiin si gara fuusii gaha. Mush uleen si gara miti. Ni gartaa haadha urjii yoo ati dhiigan boonne akkanatti asamiiraa miti. Ati Samiraa miti mi? Eeywa. Deemtee heerumtaa yoo abbaa urjiitti fuudhe amma abbaa urjii abbaa urjiitti dulloomte nama guddaadha. Abbaa urjii amma intala xiqqoo itti fuudha. Horii waa hunda dalagaadha. Yoo sii fuusise yoo sii fuudhe hin jee bar fuusisi mee. Ati amma nama guddaa. Wilii kala. Yoo fuusisee yoo dhiise maaltu si galchee yoo fuudha. Afur itti fuunaa takkaa miti. Si keessa baafne. Intal waa seemu waa seemu mee. Takkaa miti afur jettee mi afaan dhaadachaa oolii miti. Hojii nagarsiisa afaan illaan xaaf jechuu miti. Hojii nagarsiisa hojii. Jecha jette kana fuusisuun oolu. Ni fuusisaami ni fuusisa. Laakiin ammoo urjii naa beekamu. Urjii ala jirtu ati amma wanni itti bakki toonatti itti abbaa urjii ittiin sakaale jettee ittiin dhaadattu. Urjiin ala jirti manatti hin deebitu bayaan hin fuudhu kanaafuu mataan dhukkubee sababa urjii mataan dhukkubarra jiraan fuudhuuf deemtaa mireeti. Ana isaan hunda walitti deebisu ta'a. Urjis bakka abbaan isaa jiru galchee jaartii biraa waliin. Itti fuudhee urjis urjis heerumsiisee abbaa urjiitis yoo an hin fuune yoo an urjis kennee abbaa urjiitti hin fuune an samiidhaan addunyaa kanarra waan deemuuf hin qabu kana bichaa naa beeku. Hogguu san kan wasalli fardu salaata Samiraa jee si salaata qabla. La Wasalli fardu salaata Samiraa jeetiin si salaata rabbi maqiyyaa salaata siifi salaata. Yoo abbaa urjiitti hin fuune. Eh. Haadha urjii taa'e Miilaa sirraa dhiqan sanyee. Miila kiyya gaatti na tuyxoo dhiise yoo narraa murte beeka. Ati nama fuusifnamu. Ani wasalli fardu salaata Samiraa jeetiin hogguu dhibba kanatti la. La. Suduu jenaa booda. Si suduuta. Inshaallah. Dubbiin bayyate tana murtii guutuu oolu. Ani moo Eh. anaatu hin kunne Afaan xaa jechuun faayidaa qabdu. anaatu hin kunne haadha urjii. Amma turellee kan maxxaa jirta xaaxii ta'e malee waan takka dhagale. Haadhii kan ta'e malee ani waan hin dubbadhe ka hojiirra na hojii tokko hin qabu laata. Situ hin beekne malee. Waan agarra si Tokko kanaan lole osoo hin injifatin irra dabrellee hin jiru. Ani tama si boochisisanii bar si boochise. Ijji tantee tama gaafa duraan si boochisisani. Tanuma dhiiga si boochisisanii. Yoo walitti dhugaa baanee dubbanne tanuma dhiiga si boocisan amma si boochisuu danda'a. Harka kiyya kana keessa jirta urjii. Na harkaasis ba'uu hin dandeettu. Si galee wanni ani duraan irraa haga amma harka sirra qabu abbaa urjii. Wanni miidhaa guddaa sirraan hin geenneef rakkoo guddaa sirraan hin geenneef akka ati wulii ol jettee na laalle wanni sin gooneef sababa abbaa urjiitiif sababa urjiiti. Kana malee wanni biraa akka hin jirre ni beekta. Intala dhukkuba kan irraa deebi'aa gosa ijji hin danda'an. Wanni takka sin dhukkubu yoo mana dhukkubu yoo mana argite dhukkubsatta. Ani yoon si argu ibidda kana qaama hundaan nama ba'a. Kan irraa deemaa ayyooti yaa. Gaazarra si dabaluu haadha urjii. Eh? Belsi haa ta'u gaazarra si Kalees kalees dhuftee asiyaa an nagaa fi siyaa mi'oon si gaafa dhige. Wulii si jalaa una furee nama. Aboo kan irraa Ofiif na barbaadde Ani na waan morma ta'eef. yaa dhufin mi'a harkaa ta'e hin danda'an. Nan da Asitti dhufu natti dhufin. sitti nu bunatti nu. Sitti dhufu natti dhufin. Ani mana kana foon kiyya jiraafuu hin danda'u. Aboo Ati foon natti hin dhabii dhufin. kan irraa foon Ati natti hin dhufin. Ani abbaa urjii barbaade nu dhufa. As booda inuu na bu'u yoo kana naan jettan. Abbaa Guyyaa urjii. hunda dhufa akkam jetta. Yoon gaammaan tana waagaa guyyaa takka si henne. Si henne natti hin deemtu taa'e. Waagaa Ee. na tumtamoo na gubdamoo na hiika. Maal na goota? Umaa sin godhu Waa takka. Aboo kanumatti sareen qeefiitti nama nyaattu laakin naaf ati waliin dhufu teenya. Ati anaa kibriitaan deemu si hoobaan deemu rabbi waliin nu hafitu. Na gubda. Anaa kibriitaan deemu si hoobaan deemu rabbi nu hafitu jin jee afaan Oromooti bas dubbachaa oolu natti an dubbite fedhu natti hin dubbatu. Ani osoo haadha urjii saaruqaan deema xaayiraa qabaatee jedhan. Wallaahi akka hin sodaanne bu'u. Wallaahi hin sodaanne akka mataa lahalta. Ani bar nama du'u hin galuutu of beekee jala murteessee deemu bar lubbuun tun takkuma dhalattee takkuma duutii mira garuu ammoo zulmiin ati abbaa urjii irra dalayte zulmiin ati urjii irra dalayte garteemi zulmiin ati anarra dalayte dura anarraa eegalteeti booda urjiin eegaltee sadeessu abbaa urjiitti jirta bara. An firma akka keessatti tura agarra Oromoo keessatti. Firri akka kennaa jajjabni hin jiru laala hadiida laala. Jajjaba. Ee lafee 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 caaltu laala. Jajjaba hadiida laala feerroo qaban hin jallanne san akka qabdeen hin jallanne ta'a feerroo hadiida akkas jechuudha. Way an tana eessumaan fiyyaamee manuma kana agarsiise. Maaliif na waamte yeroo dura? Anan na yaamsi hin jedhu. Ofiif na barbaaddee miree amma si jala na Haphee bu'u. namarraa cincame eessaa rabbi na yaamsise booqeedha. Ati hapheedha narra malee buleetti biyya. Sirraa deema. Narraa deeme an fuula kiyya dhaabbatee an fuula kiyya dhufu. Inumaan dhufaree hin hafuuree ammas. As amma walii sharxii walii seennee miree tokko kanamatti natti dhaadatee an jala hafe takka jiru haga dhiiga boochisu. Karaa isaa dhoofu. Yoo haadha urjii an dhiiga sin boochifne yoo an dhiiga sin boochifne na dhageeffadhu na dhagaye. Guyyaa irraa irraa yoo duraan diriirfattee rafte gartee kontoofadhu rafi. Gudiin dhufee osoo hin fedhan. Gudiin dhufe. Sadiiroo biyya kanatti yoo nama jalaa ostee sin baatu yoo mana kee teessee nama. Dhoy. Gaafa shira guddaa sana irratti argamu takka wal hin namne naaf abbaan urjii. Ani tana maal maal na fidaa oola yaa rabbi biyya narraa qabe mooyita ana achuma narraa qabe si gaafadhu. Maal na gaafatta? Wanni si gaafadhu yoo rabbiin nama kana walii qoode addaan baasuu hin dandeessu. Walii qoode. Kono laali ka laali laali laali. Si tobbaa urjiiti urjii maraachan as hin jedhu sun. Kunoo bar si beekaa bar innaa fi milaal haadha urjii bar. Sumaatu harka keessaa qaba bar sumaatu harka Ilma keessaa. namaatiif hin seeyye bar. Harka harkaati keessaa qabdu an duraan hin beekaa namni urjii maraachee manarra baase sii bar. Si hini beekaa si bee hin beekaa kalaasan jala muree beeka. Baga dubbatte arraba kan kee. Hin beeku. Arraba kan kee keessa. Innaa si jabaa isaan hin jenne. Inna inna innaan sun maalirraa si keessaa kaatee jette gaa dheengaddallee kaleessallee gaafa waliin dubbanne urjii tana cooraaf hin fuudha jennaa yoo rabbi walii sin qoode jedhan jette amma maaliif jette waan akkanaa maaliif jettame Dubbii ta'e na jechisiise. yoo muraadishaan urjii fuudhe Mucaan bara ilma Oromooti obboleettii tiyya diina. ilma Oromootiin ilmi Oromoo kanamatti safaatu hin jiru shari'aan afur hayyame ifaa bilisa maan fuudhi yoon fuudha jedhe Wasa mucaan wayii fuudhee niin qaadhimadha jee malee samaa hin maraa. qaadhimadhee fi hin fuudhe maal Niin garaagarummaa qaadhimadhaa jee malee bar niin fuudhaas hin jenne naa kenni jee malee Naa mucaan kenni. bar niin fuudhaas hin jenne amma dura niin fuudhale hin jenne si mucaan. jaaladhaan inni baanu sun hoomaadha ilaalte waan inni jedhu sun Asi si jaaladha jaalalti kijibaa eessa An jaartii qabaas illee seenee ani safaataa see. jaartii qaban seenaa Amma ati amma waan yoo rabbi oomishtu walii qoode jechaan Ati jirtu wooma jechi tana oomishtu fedhe. Ati yaa rabbii kiyyattal nurraa os goggogite ati nama guddaa. Nama gubda. Araa bira kuttee Yoo lafee rabbi nama walii gogeessa. qoode yoo rabbi walii qoode walii qoode walii qoode abbaa hojiitti ni hima tanas yoo rabbi walii qoode ati baal ni hima kana hojii sitti hin fakkaatu. Waan duraanuu laata ati waan naafi ati waliin haasofne dhorbu. Abbaa hojii abbaa hojii abbaa hojiitti jinni si bara dama abbaa hojii kakaa doo barbaada. Uka kaayadhaafi uka kaayadhaafi ukan kaayadhuun as booda barti jaartan walitti dhaadanne amma. Abbaa hojii diimii laata coraa bira kuttee lafee nama cabsiti si jaal. Kamtu jaraa bira kutaa lafee si cabsa? Intala ani marraa achi deema ani dubbii ta'e sun danda'u ani marraa deema. Ana deema. Deemu bookan. Amma ta dhufe ati bar waan dhufee dhiisee waan biraa keessa na seensifta. Abbaan urjii eessa jira amma? Abbaa hojii abbaa hojii abbaa hojii abbaa hojii nama rakkate. Hajameetti dhufe. Ana Maalitti gaafa- dhufe natti himi. Ana nan gaafatin. Nan gaafatin sitti dhufe kabajaa mana kana sitti dhufe siin hin lolle meetu siin jedhe achi jira yookiin ammoo hin jiru yookiin ammoo hin dhufa maaliif naan jechuu dhabdee Ati wanni- dubbii eegalta Ati wanni maal abbaa hojii barbaadu maal? yoo barbaade maaltu siin ga'e maaliif barbaada jettee na gaafachuu qabda moo loluu qabda Asii miti sii dhalaa tana dhiisi dhiiraafuu ni muka abbaa hojii maaliif ni maree? hin himtu Ni muke. eessa jira Maaliif ni ma bakka deeme anaaf isaan beeka maaliif ni mas maaliif ni? bakka deeme anaaf isaan beeka Eh maaliif ni? Abbaa hojii abbaa hojii abbaa hojii nama rakkate taate. An fira wal fira addaan nama diiguu dhaabbatus maal akka ta'edha. Addaan bakka dogongorri jirutti inuma diigaa Abbaa wayii. dogoggoraa fi jinni si beeka kan Bakka dogongorri jiru bakka yakki jirutti bakka mirgi ilma namaa dhiibametti inuma diigaa ture. Diiguu miti guyyaa takkaa miti daqiiqaa takkaa haganaa waan abbaan urjii as hin jirreefin itti dhaabadhe sila qaata itti fuudhe ta biraati. Yoo Sababa dandeesse. urjiin ala jirtuuf. Itti fuudhe itti fuudhe fuudharra maraatti hin Fuudharraa maraata. Takkaa bara amma bara sammurtee kaanne bara yaaddatii waa ta'eemu yoo dandeessee nama fuusifte afaaniin miti hojiin agarsiise hin jee jira. Hojuma tanaayyuu agarsiifte kaan abbar siifin salaata jee si hime dubbiin ilma namaa dubbii takka dubbii Siifin salaataa aniin tun rabbii miti yoo ka'ee ka boru ganama morka keeti fuusisu taate. Akkam jettee Allahu akbar Samiira jettee Numa salaataa. laallafa. Numa laallaan jedhe. Ati deemtee deemtee akka uummanni guutuun natti kafaruuf deemta ati. meenuma laala. Akka namni guutuun Allahu akbar Samiiraa jedhee salaatee Lakkisii salaata. akka namni hundi naa salaateetiin rabbi irraa gara na galchuu barbaadda. Yoo Mootii yaa naa salaatan jedhee. Yoo gowwaati Astaghfirullah halkanii alazim. Allah Yoo isaan gowwaati ishee. Allah isaan halkanii ishee. guyyaa. Yoo gowwaati halkanii guyyaa jedha. Yoo gowwaati halkanii guyyaa. Gowwaa fi takka. Akkanuma furdatte malee waan takka hin beektu. Waan takka hin beekamu. Waan takka hin beektu boo. Haadha urjii haguma furdadhe kana caala qalbiin tiyya irra furdoo furdoo qalbiin tiyya irra furdoo namni akka anaa addunyaa kanarra hin jiru anas. Duraanuu kan jaan dhageessee ati Oromoon makmaaksa hawaasa dhageessee nama furdaa fi nama dheeraa amma ayilii hanqata amma huccuu akka ta'e. Ati ayilii hin qabdu waan takka. Hayiliin qabu Ayilii waan takka. Ani Amma kanaan baq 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 baq. awwal marra la jiruma tanarraa namnummaa Samiiraan qalbii hin qabdu Samiira waa hinjifatuu hin dandeettu jedhe osoo na beeytu garteemi arraba san naa quudhuu dhabaaf Asii akkana waan- jette malee an asii naa waan- quudhuu dhabuuf arraba san akkas jette malee Maal si godhu? akka an 70 hinjifadhu ni beekta akka laal 70 hinjifataa oolullee ni Ita beekta. kana irraa deeman. Hin deemu Deemaa mana kiyyaa ka'i. hin deemu na dhooyte na dhooyte Asi dhoyne narraa deeb ka'i. na dhooyte haadha urjii Karaan beektu. Mana kiyyaa karaan beektu. Tamaam hayya Eenyu narraa baasa dhiirri? Duraanuu siif hin dhufne. Garuu harka ittiin na dhooyte Akka kana deema abbaa hojii fidini beeku. Deema harka ittiin na dhooyte kana sii kafaluuf hin taatu. Kasirraa Tan rabbiin intala isaa maal irraa kaa'ee rabbi. An firuma kanaatu harka hin beeku kayrida. Kan uummanni firaa fira maali boo hijaab lana. Manuma kiyya dubbiin haa dhufti. Manuma kiyya.